الركوع. Allahu jedhee ruku'aa keessatti. وإذا رفع رأسه Yoo jedhullee yoo wayitaa rafaa yoo ol fuudhe mataa isaa. من الركوع رفعهما. Ol fuudhe jechuudha. كذلك. Kadhalika akkuma sanatti jechuudha. Akkuma kamitti? Akkuma kamitti? Akkuma gizee dhuwe gizee wayitaa kabbar gizee waa Allahu akkana ta'u. وقال سمع الله لمن حمده. Nagaa Rabbiin ammallee nama isa baatu. أي استجاب. Ee yustajaab. استجاب yoo jennee maal ta'a? Yustajaaba. ولك الحمد ربنا ولك الحمد. ربنا ربي كان ولا كثير ammallee alhamdu faaruun. وكان لا يفعل ذلك في السجود. في السجود akkam akka kan dala inni akkana kan dalagu hin taane garii kun tokko. Allahu akbar ni fuudhe jechuudha. Hayyeen maal? لا يفعل في السجود. Naannoo Iyya? Amma alatti yoo jarti. Yeroo Maarree walii dhoofne. Eeshi. Hin oofinaati? Ma. Naa oofa kaa. أنا إسحاق باب صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم. Baaba kana waa'ee ammallee bifa salaata nabiitti asin dubbatamaa akkaataa salaata nabii yookiin Bifa akkamitti jennaarre? Sifti bifa. Hin ta'u. Akkaataa. Hin ta'u. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: Abi Hureyra irraa odeeffame, Rabbiin isarraa haa كان jaalatu. رسول الله صلى الله Qaala jedhe عليه Abi Hureyra. وسلم: Qaala إذا jedhe كبر في kaana ta'ee الصلاة jedha rasuulli Rabbii idaa kabbara yoo rukuu yoo jilba qabatu idaa kabbara yoo Allahu akbar jedhu. في الصلاة. Fi salaati salaata keessatti sakata qacal'isu ta'ee. قبل أن يقرأ. Hunayyatan jechuun waan xiqqoo wayii kacal'isu ta'e. فقلت. Qabla an yaqra'a qara'uun duratti. فقلت. Faqultu ni jedhe. يا رسول الله. Yaa ergama Allaahii ta'u. بأبي أنت وأمي. Bi'abi anta wa ummii tun maal ishee? شجرين قبل. Bi'abi anta wa ummii tanan jedhe. Abbaa fi haati kiyya mata bita kee haa taatu jechuudha. Ee mata bitee akkasii. Mata. أرتي دقل أنا كمان اللي وان بروز متى بيتا. Mata bita. ما أجي أنا باير. Abbaa fi haati kiyya. Isaanii haa dhabamtu. Ee, Xooseen. abbaa fi haati kiyya sin dura du'anii haa dhabamanii jecha. Ahaa mata bita kiyyee akkasii hoo aadaa Oromooti. Ara'aytu. Xoosan isaanii haa baatu jettee Oromoon. Ara'ayta sukuutaka jechuun ammallee ay akbaranii ay meenaa متى odeessine. بيتا ما Kiyyee. Mata bita kee haa taatu. Keetii. Bayna takbiiri ammallee jidduu Allahu Kee akbar kee rasuulaan jedhaaranii miti jira. Rasuula Rabbi gize gaafa tokko jedheen. Fidaaka akka jechuuti. Aya bayna takbiiri jechuun jidduu ammallee Allahu akbariitii fi wal qiraa'ati jidduu qiraatiititti ka cal'isu ta'ee. مالي. Rasuula Rabbi. أرأيت. Maal qaraa jennaan gisee sanitti dhaqu annaa mire maa taquulu maal jette jedhee gaafate. أرأيت.